Hello to Finne. Anuro Romo, Anuro Romo. Magala Biya, Magala Romo. Baganaga Nustan Biya Bake Sanit. Kabajam Tota Kamsoto Romo. Jal Daudib Sa. Uganto Tabao. Erowan Romo. Activist Tota Romo. Aboti Gada. Umbata Romo Balla. Umbata Magala Finfinde Hunda. Undum Tikesan. Jalabulti Rakatani. Ebu Notosin Rakisin. Belu Notosin Rakisin. Koru Notosin Rakisin. Aramsoni Sotosin Rakisin. Engal Tarisoja Notosin Rakisin. Bagadache Kenya Tenora Biyapa Kenya Turfan. Kero Romo. Kamso Romo Keset Wari Harsa Kafaltan. Manaida Wari Turtan. Manaida Tikamni Kesan Nafe Wari Batan. Wari Hidamtan. Wari Biyapa Kesan Rariya Tamtan. Gachana Romo. Wari Aksitu Kamso Romo. Dergago Romo. Baga Finfinde Tuala Garyara. Finfinde raaf namni baay'een hidhameera. Namni baay'een dararameera. Namni baay'een biyya ari'atameera. Biyya abbaa keenyaa mataa ol qabannee deemuu otoo dandeenyu, otoo barbaannu, yuunivarsiitii irraa ari'atamneerra. Harsaatti kaffalleerra Finfinde. Qabsoon har'a asitti walitti nu bane. Qabsoon ilmaan Oromoo waggaa baay'eetti harsaa kaffalan. Itti du'an. Itti. Soror keessaa jedhaman biyyaatti ari'atan har'ammoo soror keessaa akka hin taane abbaa biyyaa akka taane uummata biyya kanaatiif uummata Itoophiyaatiif obbolaa akka taane biyya ijaaruu keessatti abbootiin keenya lafee isaanii caccabsanii dhiiga isaanii dhangalaasanii biyya guddoo biyya bareedduu biyya Itoophiyaa nu dhaalchisani. Kanaa ol qabsoon maaltu jira? Hooggantoonni keenya guyyaa dubbiin hadhoofte, guyyaa walqixxummaan dhabamte, guyyaa namni akka namaatti ilaalamuu dadhabe, jaalleewwan maatii isaanii dhiisanii, jireenya isaanii dhiisanii, biyya isaanii dhiisanii, biyya ollaatti, gammoojjii ollaatti, daggala ollaatti, otoo maatii isaaniitti fiyyaadiin, jireenya isaatiif fiyyaadiin, hundumtuu biyya ollaa keessa mankaraaraa ture. Har'ammoo qabsoo ijoolleen Oromoo walitti hidhamtee goote biyya keessaa biyya alaatiin wal dubbisuudhaan, wal naga'uudhaan, wal qindeessuudhaan. Tulluu diigamuu hin dandeenye diiguudhaan, randabaamuu hin dandeenye ba'uudhaan. Hooggantoonni keenya kan akka Abiy Ahmed muummichi ministeeraa keenya, pirezidaantii naannoo keenyaa kan akka Obbo Lammaa Magarsaa. Nutis ijoolleen isaanii isaan irraa barannee qabsoo barachaa barachaa fuulduratti deemaa waa'ee biyya keenyaa yeroo hunda akka nu gashu akka abbaa biyyaa taane. Kanaaf har'a boqonnaa tokko ceenee boqonnaa haaraa irra jirra. Boqonnaa biyya ijaaruu, boqonnaa wal dhaga'uu, boqonnaa wal dhaggeeffachuu. Boqonnaa biyyi kun akka biyyaatti fuulduratti akka deemu, dinagdeen biyya kanaa akka fuulduratti tarkaanfatu, boqonnaa boo'icha keessaa baanee boqochaa gammachuu, boqochaa wal jaalachuu, ilmaan Oromoo qofa otoo hin ta'in ilmaan biyya Itoophiyaa hundaaf ijaarsi abbootiin keenya, ifaajeen abbootiin keenya, harsaa abbootiin keenya kaffalan har'a dhugaa ta'uu jalqabee jira.
kanaf erowan oromo haradam su tokkon sini dabarsa jaldaut akula kenya umuri dargagumma umuri sa akka kenya barte university be akuma kenya ogana ta'u indendaafre garummo qabsoonen nasture hadhaawa ture nuti dhaloonarra jirru biyyi kenya naannoon kenya gaafta afrikaa afrikaan mataan isaa nu eeggata kanaaf qophaa'uu nurra jiraata fuunduratti deemuu nurra jiraata wallaga'uu nurra jiraata wallageeffachuu nurra jiraata biyya ijaaruun baay'ee ulfaata yaqeerro biyya dhiiguun salphaadha biyya ijaaruun ulfaata hooggantoonni keenya kan akka Abiy Ahmed muummichi keenya Jaal Daawud Ibsaan pirezidaantii keenya lammaan aarsaa isaan kaffalaniin amma goochi keessaa baanee mataa gadi qabannee deemuu keessaa baanee akkuma aadaa keenya akkuma seenaa keenya nuti ijoollee abbaa gadaati ijoollee safuu beeknu ijoollee bareedinaan guddanne ijoollee abbaa gadaa gadaan nama hammata gadaan nama hammata gadaan biyya ijaara biyya hin diigu warri biyya diigu immoo dhaabachuu irra jiraata safuu qabna qaanii qabna biyya qabna abbaa qabna haadha qabna dachee qabna qeerroo qabna nama barate qabna hooggantoota qabna wal dhaga'uu nurra jiraata kanaaf dhaamsi koo har'aa isiniif dachee oromiyaa magaalaa finfinnee handhuura biyya kanaa handhuura oromoo walakkaa dhaabadhee yeroo seena qabeessa kanatti boqonnaa fuulduratti deemuudhaaf qophoofne irratti kan isin gaafadhu dargaggoon oromoo ummatni oromoo hundi keenya wallaga'uu nurra jiraata yoo wallageenye daandiin nu fuuldura jiru dheeraadha tabbi nuti ba'uuf deemnu baay'ee ulfaata walitti yoo dhufne garuu waloo dhaggeeffanne waloo qindeessine simboo yoo walii taane daandiin keenya dheeraadha ummanni keenya nu eeggata ummata oromoo qofaa miti ummanni itoophiyaa hundaa nu eeggata afrikaa nu eeggata addunyaatu nu eeggata kanaaf gadaa keenya aadaa keenya eenyummaa keenya afaan keenya guddisaa lammii biyya kanaa hundeeyyuu ofitti qabnee hammannee jaalalatti agarsiisnee yaada mo'ataatiin mo'achaa fuulduratti deemuun akka nurra jiraatu aarsa kiyyaas ni dabarsa dhumarratti sagantaa kana warri qindeessitan halkanii guyyaa dubbiin haa ooftu iyyuu malee hunda isaa dandeessanii magaala keenya magaala keessaa waan bareechitaniif bareedina magaala keenyaa waan taataniif ulfaadhaa kabaja isinii ta'uu ibsuun barbaada.